Godii rabbiiti lamaaniirra ta'uma kijibsiiftayya. Yuurafu jechuun ni beekama saniifuun gaafataman. Almujrimuuna warri addunyaa tanarratti mujrima turan. Warri badii heddummeessaa turan sun bisiimaahum jechuun mallattoo isaaniitiin beekamani. Fayuuqadu jechuun ni qabama. Binnawaasi jechuun sammuu isaaniitii fi wal aqdaami. Miilli isaanii ni qabama jechuudha. Sammuu fi miilaatiitu qabama akkana walitti hacuucce jechuudha malaayikaan. Akkasi wali qabaniiti miilaa fi harkaa fi kana hunda fidanii mormaa wajjin walitti hidhaman. Garagaliin jalaan itti kaanii sansalata afaaniin baasanii habiraas akkasuma itti diranii akka isaan wal fakkaatanii ibidda darbamanii. Saniifuu isaanirraa namni badii isaanii baru hin jiru jechuuf deema barrabbiin. Isaanuun gaafannu akkattuu ni beeyna. فبأي آلاء ربكما تكذبان ما قدي ربي سلمان توما كجبسيفتيا هذه يقال لهم جنة ملا ريبورت ديدا يقال لهم ثاني النجامة يرو كتتي دمن هذه إسين تنجانم إبد جهنمي التي يكذب بها المجرمون تاني وربدي هجة سن كجبسيسو ترنسني قنو لا لما قا وني تنقمو رقامي يتشو ديما بربين isiin tun sani kunoo wanni isin achi kijibsiisaa turtan sun dhugaa taate harkaa. Yaxuufuuna jechuun ni naannawan beeynahaa jechuun jidduu jahannam saniitii fi wa beeyna hamiimiin jechuun jidduu bishaan danfaa taheeya. Bishaan akkaan hoo'e aanin jechuun akkaan hamiiminiin danfaa jechuu hoo'a. Aaniniin ammoo ka baay'ee izaabarra danfe jechuudha. Wal jabeessee maal ta'u deemaree? Akkaan ka danfe ka hoo'e jechuudha. Ka qaama namaa kana qalee buusu, ka keessa isaaniitis akkasumatti waliin baysee buusu jechuudha. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazibaan mee rabbi godhii rabbii isin lamaanirraa tamuma mormitan mee isin. Waliman khaafa nama sodaateef ammoo maqaama rabbii je. Fuulduree rabbii isaa san dhaabbachuu nama sodaateef jannataani. Jannata lamaa jira warreen rabbi fuuldura dhaabbatuu sodaatan jannata lamaa qophaa'eefii jira. Waliman khaafa jechuun nama sodaateef maqaama rabbii je. Tika rabbii isaa san rabbiin addunyuma tanarrattuu na arkaa jechuu san lamma. Maqaamaan kun guyyaa qiyaamaa fuuldura rabbii dhaabbachuu qofa odoo hin ta'in asumattuu jechuu bala amma. Afaman wa qaa'imun alaa kulli nafsin jenne bar. Afaman wa jechuun inni qaa'imuniin tiisaa ta'e alaa kulli nafsin jechuun lubbuu tana hunda katiisu. Uba qabamma waan isaan hojjetan. Saniifuu waliman khaafa nama sodaateef maqaama rabbii jechuun tika rabbii isaa rabbiin isaa isa tiksaa jiraachuu hojii isaa sana takka takkatti jala deemaa jiraachuu san nama sodaateef je. Warra sodaate saniif jannataani ooyiruu lamaa jiraafi jemma. Jannata lama isii tan ammoo gad deeme adda bittinneessuu taata akkam akka taate gaa. Amma duuba kun jannani lamu qofaaree. Jannataanii tana keessatti mufassirtoonni baay'ee bakka isaanis akka isaaniif fakkaate baay'ee haasa'anii hundaafuu ni malti immoo isiin. Jannataani jechuun jannanni takkammaa tanuma gubbaarra jirtu tuun ammoo ta dhokattee san duuba ammaasii jannanni biraa jira je'e kun. Jannataani jennaan ammaasii jannata ifii hojii isaatiin harkatuu fi jannata ammaasii haati mana isaa qabdu walirratti hoggaa deebisan jannata lama je'e kun. Jannataani jennaan ammaasiis namni laal ooyiruu gadii fi oliis qabaachuu ni jaalata. Takka immoo achi olii qabaatee taan achi gadiis qabaa bakka dhaqe hundattuu akka qaawwama isaa keessa jiraatu. Jee warri fassarees jira. Kana isaan haja'anii umaatii miti garuu jannata lama kun beekamaadha. Akkammoo hadiisa keessa jirutti eeyyuwa jannatni kun wal fafakkaattee jechuudha. Jannanni lama qodaan isii keessa jiru, weelkaan isii keessa jiru, afanni isii keessa jiru wal fafakkaata jechuudha bakkaala. Warqii irraa tolfamee, maaree irraa tolfamee, wantoota adda addaa kanarraa tolfamee jannata cimaadha moosu walirra akkuma sadarkaan uummataarra jabaatiin tun immoo ta'ee eenyu qopheeffamte muqarrabtoota jaanasumattu. Muqarrabtootaaf qopheeffamte qoriin isii hundi wanni inni itti nyaata inni irraa dhugu tan inni ittiin deemu makiinaan isaa hundi warqii irraa ijaaramte sun bakka. Jannata sani eeyyuu tuun ammoo taganaa dhufaa teessuu ta qarshiidhaati xiqqoo sadarkaan isii tanaa gadi jechuudha. Mee himichuma himu keessattuu ni beeksifti meesummaanu. فبأي آلاء ربكما تكذبان mee godhii rabbii isin lamaaniirraa tamma mormitan. Zawaataa afnaan, ooyruun lamaan sun tadamee dhedheertuu qabdu jechuudha. Jannataani jennaan barmalaa ashaakiltiin isiidha. Bakka dameen amma isii keessaa gaggabaabduun jirtu jechuudha. Bakka ooyruun ni bareeddi yoo jedhame, ashaakiltiin ni bareeddi yoo jedhamte, qalloo akka samitti ol kutte odoon ta'in lafarra bal'attee damee dhedheertuu qabduudha. Fabi'ayyi alaa'i rabbikumaa tukazzibaan, mee godhii rabbii isin lamaaniirra tamuma kijibsiiftan. Afnaan jechi jiru kun maal jechuu? Al-aqsaanu jedhan, damee jechuudha. Yoo afnaan jechuun alwaan bifa adda addaa ta qabdu jechuun ooyirummaan sunu. Fanni jechuun maali? Gosoota adda addaa, akaakuu baay'ee jechuudha. Aljunuunu funuunu hoggaa jedhama. Maraatuun akaakuu baay'ee qabdiidha. Fanni jechuun maali? Fakkeenyaaf karaa barumsaatti yoo deebite dipaartimentii jechuudha. Dipaartimentiin takka bichaan hin jirtu gaa yuunivarsiitii takka keessammaa yuunivarsiitiin dipaartimentii takka qofaan teessu ni jirti? Hin jirtu gaa, sun yoo kollejjii xiqqishee taate malee. Maal jettan? Inni nuun jiru? Dhugaadha. Zawaataa jechuun takkas qaban jechuun qabanii sani. Zawaataa jechuun yaani saahibataa haazii jechuudha. Zuu sanirraa dhufte ta'anii agarsiisuuf zawaataa jemma. Musannaa ta'uu agarsiisuuf alif ollaa bimmaati. Zawaataa afnaan jechuun tadamee dhedheertuu qabdu ooyiruun lamaan sun yookiin ashaakiltiileen sun yaa. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadzibaan, mee godhii rabbii isin lamaan irraa ta'uma kijibsiiftan. Fiihimaa, ooyiruu lamaan san keessa, eeynaani madda lamaa jira jechuudha. Amma laa burqituu lamaatiitu ooyiruu san lamaan keessa jira. Salsabiilii fi tasniimi jedhan. Saniifuu burqituu jannata keessa jirtu keessaa tarraa olii salsabiilii fi tasniim ta'uun beekamtuudha, bakka tanaan fassari jedhan. Tajriyaani jechuun tayaatu akkana suuta bakka yaati jechuun ooyiruu tana keessa. Booda immoo jannata lamaan gatafte maasiisi sifuma tanaa wajjin walitti dhiyeessee tanaa gad tataate ni muuta amma. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadzibaan, godhii rabbii isin lamaaniirraa ta'uma mormitan. Fiihimaa, ooyiruu san lamaan keessa, min kulli faakihatin jechuun cufa ashiitaarraa, zawjaani jechuun cimdi cimdii jira jemma. Eemma kuduraa fi fuduraalee fudhattee muduraa fi fuduraas fudhadhu, bakka wanti zawjaani cimdi cimdiidha bakka. Eemma isiin hundinuu mi'ooytuu ta'uu wajjin cimdiidhaan deemti, takka gosti takka qofti hin jirtu jechuudha. Amma fakkeenyaaf wanni jiituu nyaadhamuun isiidhaa bareedduus jirti. Ta eega goggoyde nyaachuun bareedduus jirti, mala goggogaa fi jiidhaa jechuudha amma. Akkasii waan garii hoggaa nyaatte qurum qurumta jettu namatti hin bareeddu. Wanni ka'e sun hundinuu jirtiidha amma. Takka yoo laaftuu taate xiqqommoo takka jabduudhaatiitu jira. Akkasitti isummaanuu cimdi cimdiin jirti. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadzibaan, godhii rabbii isin lamaanirraa mee ta'uma kijibsiiftan. Muttaki'iina jechuun ka irkatan haala taaniin tattaa'iyya. Alaa furushin jechuun afata yookiin firaasha, baxaa'inuhaa jechuun keeysisiidha jechuudha. Min istabraqin jechuun hariira fufurdaarraa tolfame jechuudha. Hariira irra tetteessanii deema bal'aa amma jechitti. Firaashni firaasha jibrii akkaasii kanaa miti. Isboonjii kaasii tanaa miti, yoo bishaan irra bu'an waliin maxxantu. Tammaasii xiqqoo gara rafte gabbaastee tumtee tumtee mee isinii irra rafu jiraa yaadadhaa gaa. Tanaa miti jechuudha lammachitti. Tuni wanti baxaa'inuhaa jechuun keeysisi. Baxniin kun maali mee isii tana? Bakka lafaan qabattee jirtu sanii ja'an. Yoo keeysa isiidhaa kana jechuudha. Ha keeysinuu kasii gubbaa gaa maaltu beeka gaa bakka. Akkumatti himanuun qabdu san ifuma keessa beeyneetu mataa lullee utuudha bakka. Amma ta keeysaa qofa hime malee bar ta gubbaarra jirtu maal akka taate isumaaf beekaa. Booda gaa warrachi yaa'ee harku rabbi nu haa godhu. Ase yaasa'uu qofaa miti bargaa achi dhayxee akkasitti hoggaaruuf jettee teeyse achi gaa bakkitti ciqilfatuun toltu malee asitti yaalibra. Xiqqeessi taasii tana. Alaa furushin jechuun firaasha, baxaa'inuhaa jechuun jallisiidha jettee fassaruu dandeessa laamma. Jalli isiidha min istabraqin jechuun hariira fufurdaarraa tolfamte. Wajanal jannatayni jechuun guuratamaan oomishamaan ooyiruu san lamaanii, daanin jechuun nama gad dhiyaata bakka. Firiileen atirraa kutattu tun yoo ciifte ni dhaqqabdaa, teessuus ni dhaqqabdaa, ol kaasuu ni dhaqqabdaa. Akka feete hundattuu si bira jirti jechuudha bakka. Inumaa gubbaa gamma garti yoo jenne irra wayyuuree. Si hagoogdeetis akkasitti maasii si rakkiftu, bakka hundattuu bakka suma dura deemti, itti laattu ni dhaqqabda jechuu bakka. Wajanal jannateen, janaa jechuun wanta ati guuratu tana jechuu bakka. Ashiitaa keessa deemtee muratu tana jechuudha. Wajanal jannateen oomishamaan yookiin firiilee jannata lachuutu daanii namatti gadi dhiyaatoodha. Fabi'ayyi alaa'i rabbikumaa tukadhibaan. Mee godhii rabbii isin lamaan irraa ta'uma kijibsiiftan. Fiihinna jechuun isii san keessa fiihinna jeemmoo heddummeessa amma deebi'ee reefummoo lama jennee ofu jirra. Fiihinna jechuun jarreen amma asooyna kana keessa qaasiraatu xarfi jechuun gabaabsituu ijaatiitu jira jee bakka. Ta ija isiitiin nama biraan laalle jechuudha. Abbuma manaa malee nama biraa tokkollee quban qabdu. Lam yaxmisuhunna jechuun ta isaanitti hin bu'in jechuudha. Insun jechuun ilma namaatiis ta'ee qabla uume isaaniin dura. Walaa jaannun jechuun jinniin isatti hin bu'in bakka. Ta wanni takka ta bakka kaartoonni kumarraa dhoo'ee jirti. Akka asii kanatti namni meeqa si dura laaqee bakka waa meeqa hin jirtu bakka cinqiin akkanaa tun. Kasimi? Saniifuu immoo wanni namni biraa si dura leenjisee fi kan ati teetii leenjifate takkaa miti laamma. Kasimi? Asitti bar meeqaan tam dhibba meeqaa wajji jiraatee gaagurrummaa wal cinaa ciisa jee bashee. Ah, boosilaa kana ta'uu baattee ka jalqabaa sun na dabruu baate. Jee waqa waluu yaadatanii xiqqoo taa'u waluma tumuu malee wani takka wanni qaceeltu hin jirtu. Sun ammoo lam yaxmisuhunna insun qablahum walaa jaan bakka. Yaani lam yamassahunna eeyyuu harkaanuun qabanne jechuudha. Insun jechuun ilmi namaa qablahum isaaniin dura walaa jaannuun jinnilleen harkaan hin qabanne wani takka bakka wanni itti bu'e hin jirtu. Maaliree jarri kun achi keessatti uumaman amma. Huural ayniidha isaanummaanuu kunoo warra akkanaa kanaatu achi keessa jira. Dargaggeessinis amma san harkachuuf asi cimuu qaba. Halkan lafaa ka'ee salaatullee irra buufachuu qaba. Yaa Rabbi akka inni jee harka ol qabuu qaba gaa. Ammaa wani lolti jaan wargizee gadi gad deemtee hoggaa ta'asii tun ija nama diimeessitee fuula si jijjiirtee wanni si gootee mataa gara si galchite taa'i inni kun keessummaadha. Xiqqoo malee bakka asi biraa dhufuu taa'a boodanii dhufaa taa'i kanan godhiniiti nu duraan tuqin jettee gad deemtee loltiinii jantarmasii sanaanu tungurran qabdu gaayi. Asumaa eegisatti sheekii bakka. Kaannahunna jechuun isaan suni fakkaatan warrichi keessa jiran suni alyaaquutu jechuun faayaa fi wal marjaanu burjaana fakkaatanii faaya kana silaa deemnee arguu qabna uuma inni ta'u. Saniifuu immoo wooma nuti beeknu nutti himu jira bargaa. Jarri qullaa bareedina keessa faaya adda addaa fakkaatan. Wal marjaan jechuun burjaana fakkaatan bareedina. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan. Mee godhii rabbii isin lamaaniirraa ta'uma kijibsiiftan. Hal jazaa'ul ihsaani rabbiin ni'maa tana hunda dubbatee laata jannata keessaa tana gaa. Hal jazaa'ul ihsaani jechuun galanni toltuudhaan taheessa hin taane. Illal ihsaan jechuun toltuma malee jechuudha. Anis nama toltuu hojje toltumaan itti hojjedha bakka. Saniifuu galanni warra toltuu hojjetee jannata bareedaa san malee mee wanni biraa maaltu jira je. Bara amma rabbiin xiqqoorraa hime malee cufan himne manutti. Xiqqoorraa himeeti walumaa galattuu siifin fixa hal jazaa'ul ihsaani illal ihsaanati bakka. Galanni nama toltuu hojjetee toltuu malee wanni biraan jirtu hamtuun eeginnu biraayya. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan. Wamin duunihimaa jee garagaleemma. Wamin duunihimaa jechuun jannata reefu lamaan sanii gaditti immoo irraa gad sadarkumaan irraa gad ta'uu agarsiisa. Wamin duunihimaa jechuun jannata san lamaan fuula duratti maasiisi achiin dura jechuu bakka hoggaa ol deemtu ka duratti dhuftu jechuudha. Jannataani jechuun ooyiruu lamaa jiran maasiisi. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan. Mudhammataani jechuun gugurraachoo kan ta'an jechuudha. Amma laa eegale wanti gurraachoo minaan eegalte. Saniifuu ta olii san ammoo waa inni jee yaadadhu gaa. Zawaataa afnaan jee ooyiruun isii dhalaa ashaakiltiin isii kana damee dhedheertuudha jee. Asitti immoo dhufee mudhammataani. Magariisummaa keessa baatee matuni bishaan quuftee magariisni hoggaa ijaa barra magariisa ta'e gara gurraachoo minaati achi dabaa jedhan. Kana jechuun amma fokkata jechuuf hin jenne immoo rabbiin. Mudhammataani jechuun dhuga gugurraachoo jechuudha. Ayyuu adaham jechuun maali gurraacha jechuudha. Achirraa dhufe ooyiruun tun magariisummaa keessa baatee gurraachomteedha. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan. Fiihimaa jechuun ooyiruu san lamaan keessa Aynaani jechuun burqituu lamaa jira. Naddaakataani jechuun yaa ka burqan akkanatti jechuudha bakka. Tif tif jettee akkana bishaan isiidhaan wal darbiti. Kareefuu sana immoo maal jee tajriyaani jee. Sullaa akkanuma suuta yaati sagalee isaatu hin dhageessu. Kun immoo faq hoggaa jette bakka isummaanuu darbitee lafaan nama dhoon ooltuu gaa jannata keessa malee cinqiin akkasiin jirtu. Mudaammataani jechuun jechuma tokko musannaadha badu. Jecha lamatti fakkaata? Hin ta'u taa'e. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan. Godhii rabbii isin lamaanirraa mee tamuma kijibsiiftan. Amala naddaakataaniin tun hoyxuu jettan maal jettanii mee wani takka hoggaa madditi tokko gizee kan wal darbe bishaan maal jettaniin sanii tifaagaa warri bishaan baratu. Finiintuudha. Finiintuun hoo'ina agarsiifti immoo. Isummaan sunuu humna saniin oowwitee baatee jechuudha. Eeyyuwa hoyxuu hoggaa jenne ma nuti wanni tun bakka humnaan waa darbiti ni hoyxi jechuu agarsiisuudhaafi. Fiihimaa jechuun ooyiruu san lamaan keessa faakiyatun jechuun ashiitaalee adda addaa jira. Wanaqlun jechuun hundee timiraafaa jira warummaan. Kun immoo faakiyaadhaan addamoo maaliif kophu dubbate dhiiroo? Saniifuu ashiitaalee keessaa isa kanaaf babbareedaadha jechuudhaaf dubbatee jiran. Naqli wanni keessaa dubbateef amma naqliin kun ashiitaalee keessaa nyaataafis ta'ee akkasumammaasiis ittiin jiraachuufis ni ta'a jedhan innummaanuu. Rummaan ammoo wanni dubbateef nyaataafis itti fayyadamaatuma dhukkubaafis qoricha adda addaatiifis dawaadha. Dawummaa waan if keessaa qabuuf dubbatee malee faakiyuma san jala galaa. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan mee godhii rabbii isin lamaaniirraa ta'uma kijibsiiftan. Fiihinna jechuun achi keessa maasiis ooyiruulee dubbane tana keessa khayraatun jechuun warreen gaggaariidhaatiitu jira. Hisaan jechuun babbareedoo isaan katayya. Khayraatuniin haalli isaanii bakka makaarimul akhlaaq haala babbareedaa warra qabu jechuudha. Takka asii sanatti funyaanii naman darbitu. Kasimi qeeqaan sillaaltu gurmuun buttu. Hisaan jechuun babbareedina fuulaatiin amma waan beekanii mitiya. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan. Xuurun jechuun adaadii ija babal'ataniitiitu jira. Maqsuuraatun jechuun dhoorkamoo kan ta'an. Fil khiyaam jechuun goojjoo isaanii keessatti dhoorkamoodha. Amma laajjarri reefuutii fi kunis xiqqoo sifa keessatti jechuudha. Taree tanaas maal jenne abbaa manaa malee nam tokko nagartuu jenneenuma. Qubaa hin qabdu. Tun immoo odoo gabbaate nama biraan laalti dhiiroo lakkisan odoon ta'in kabiraa kajeeltii odoon ta'in garuu immoo isaan warra mana keessatti ashagamee jiru jechuudha. Kunis sifa dubartootaa keessaa bifa bareedduu jedhan. Asuma ta'isi maali jechuun akkuma ammaa mushurraa mana galchanii ta girdootti tolchanii girdoo bareedduu keessa galtuu jechuudha. Kunis maal ta'uu agarsiisa bareedina irraa tokko ni'maa qananii keessa jiraachuu irraa tokko yaa. Maqsuuraatuniin dhoorkamoo kataan fil qiyaami goojjoo keessa galan san keessatti jechuudha. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan lam yaxmisuhunna jechuun ka isaan hin tuqin insun jechuun namni qablahum isaaniin dura walaa jaannun jinniinis kan hin tuqin kunis ammaasiisi achumatti rabbiin uume. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan godhii rabbii isin lamaaniirraa mee ta'uma kijibsiiftayya. Muttaki'iina jechuun hirkatoo haala ta'aniin jiraatan alaa rafrafin khudrin je firaasha magariisa irratti jechuudha. Rafraf isa jiru kana maal haa jennu dhiiroo? Alaa rafrafin jechuun xiqqoo malee inuma sharii moggaa deddeeme akka waan soofaa jechuu fedhee na fakkaatti garuu gaafas hin jiru gaa'ee. Anis hiika afaan arabiitti wallaaluun ni mala. Alaa rafrafin khudrin jechuun soofaa magariisa yoo jennee fasarema inni kun ni didanatti hin fakkaatu. Keessatti xiqqoo wal dhabanii kun ammoo firaasha ja'a. Kun ammoo maal ja'aani tiraasii ja'a. Muttaki'iina alaa rafrafin khudrin jenna jechuudha. Firaasha magariisa raf jechi jiru kun maal garsiisa? Ol ka'aa ta'uu garsiisaa jee kun. Yookiin alaa rafrafin jechuun maanuu caffee jechuu jee kun. Khudrin jechuun caffee jannataa magariisa. Kunis harkateen jirure. Akkasittis ni fassaramaa sirriidha. Bar sifa jannataa san nutti himu jira. Bakka jarri jiru bara anumaaf isii dhaquu ta'an se'aa yoo rabbiin fedhe insha Allah. Haa bakka jarri jiru. Hafeetu kun ajjirraati amma kabiraa eenyutu barbaadare? Ni deema caffummaan sunuu keessa ciqilfachuuf baay'ee tolti. Wa abqariyyin jechuun biyya jinniitti tolfamte jaan bakka firaashiin yookiin firaashin bareedaan biyya jinni hara jinnii kanatti waan itti hirkifamu Araboota biratti aadaa Arabootaatitti akkasii jaan. Isaan jechuun babbareedduu isiin tataate. فبأي آلاء ربكما تكذبان. تبارك jechuun guddate اسم ربك maqaan rabbii keetii oltee waa hundarraa. ذي الجلال jechuun abbaa guddinaatii fi والإكرام abbaan maasii isi kabajaa qabu inni kan ta'e maqaan isa sanii guddatee.